Magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Gullalleetti mariin kutaalee hawaasaa garaagaraa hirmaachise bakka hooggantoonni olaanoon sadarkaa federaalaa fi magaalaa Finfinnee argamanitti taa'ameera. Marii kana irratti haasaa kan taasisan ministeera qonnaa obbo Addisuu Araggaa deemsa badhaadhinaa eegalame milkeessuu keessatti hirmaannaan jiraattota magaalaa Finfinnee olaanaa ta'uu dubbataniiru. Kanaafis mootummaan yeroo adda addaatti jiraattota irraa yaada fudhachaa cimina jiru itti fufsiisuu fi gaafilee jiraattonni kaasaniif immoo deebii laachuun misiraachoo gubaa irraa dhagahame kutaalee biyyattii garaagaraa irratti milkeessuuf ni hojjetaa jedhan. የሀገራችንን ብልጽግና ለማረጋገጥ በሚደረገው ርብርብ adeemsa badhaadhina biyya keenyaa mirkaneessuu keessatti piroojektonni misiraachoo gubaa irratti ibsaman akka milkaa'aniif hirmaannaan hawaasa keenyaa murteessaa waan ta'eef kanas tokkummaa hidha haaromsaa keenya itti xumurreen isa kanas akka milkeessinuuf waltajjii waliigaltee waloo irratti hin geenyudha. Kan biraa waggaa waggaatti hooggantoonni olaanoon paartii keenyaa hawaasa waliin marii taasisaa turaniiru. Marii kanaanis hawaasni keenya komii fi wantoota sirrachuu qaban iftoominaan kaasaa turaniiru. Gaafileen kunneen maal ragee kan jedhu wajjin mari'achuun cimina jiru waloon itti fufsiisuu fi kan hin deebine ammoo adda baasuun ni barbaachisa jechuudha. Marii hawaasaa kutaa magaalaa Gullalleetti taa'ame irratti sadarkaa kantiibaa itti aanatti hoogganaan biiroo faayinaansii obbo Abdul Qadir Reedawaan milkaa'inoota akka biyyaa fi akka magaalaa Finfinneetti galmaa'an qormaatilee muudatanii fi kallattii gara fuulduraa irratti gabaasa dhiyeessaniiru. Gabaasa dhiyaate irratti hundaa'uun marii hooggantoota olaanoo kana waliin kan taasisan jiraattonni kutaa magaalaa Gullallees waltajjiin akkasii kun mootummaa fi jiraattota gidduutti sirni dimokiraasii hojiirra oolaa jiraachuu agarsiisaa jedhan. Ministeeronni bakka argamanitti riipoortii adda addaa fidaniitu waan hojjetame waan hin hojjetamne hanqina jiru waan hundaa uummata faana mari'achuun isaanii baay'ee na gammachiiseera. Abbaa fedhe gaafannee abbaa fedhe fuuldura dhaabbannee ati maa kana guute kana gochuun sirra jira kana immoo hin hojjenne ani ta'uun iyyuu wanna cimaadhaan jedhani maaliif ዲሞክራሲ jechuun akkasi ከቀረበልን ሰነድ መነሻ በማድረግ gabaasa dhiyaatee bu'uura godhachuun qabatamaatti hojiin hojjetame ibsameera. Akka aanaa keenyatti hojiileen misoomaa hedduun hojjetamaniiru. Akka aanaa tokkootti piroojeektiin Hinxooxxoo fi carraa hojii uumamaa jiru 50% dubartoota kan giddu galeeffatedha isa jedhu qabatamaan argineerra. Uummanni gaafii maal kaasa? Jabina mootummaan kun han hojjete waa'ee kooriidarii isaa ta'u karaa misoomaa isaa ta'u wanta kaachise sana akkamitti jabeessuutti dandeenya gara fuulduraatti hamma waggaa kanaatti immoo maal hojjechuun nutti jira jedhee uummata faana mari'achuun isaa baay'isee gaariidha. Waltajjiin akkasii kun iftoomummaan namatti himamuun mootummaa fi sabni walitti dhiyeessuudhaaf gahee guddaadha. Yaadaa fi gaafii qaban kallattiidhaan hooggantoota olaanoo mootummaa waliin kan kaasan jiraattonni kutaa magaalaa Gullallee kunneen waadaa mootummaan gara fuulduraatti raawwachuuf galee irratti tokkummaan deeggaruuf kutannoo qabaachuu ibsaniiru. Gullalleechen ከፍታ ቦታ ላይ ነው ያለችው. Kutaan magaalaa Gullallee keenya lafa ol ka'aa irratti argamti. Sababa kanaan dhiheessii bishaanii irratti rakkoon ni jira. Rakkoon kun aanaa 9 fi 10 keessatti ni mul'ata. Kan biraa industirii gurguddaan kutaa magaalaa keenya keessa hin jiru. Isa kana irra osoo haala nuuf mijeessitanii piroojeektoota adda addaa qophaan jiru calqabaman jiru isaan fi akka inni baafatu mootummaa cinaa dhaabannee hannuurraa barbaadamu hundumaa laachuuf hamma lubbuu wareegaattu taana laachuuf qophaa'u nutti jira gargaaru nutti jira jedhan. Kana caalaa immoo itti argachuudhaaf ishee hafte immoo itti wal gargaarree wal bira dhaabbannee harka wal qabannee itti deemuun nurra jiran jedhan. Sagantaa marii kana walitti kan qaban ministeera qonnaa obbo Addisuu Araggaa mootummaan jijjiiramaa yaadaa fi gaafii hawaasaa fudhachuun kutannoon ni hojjetaa jedhan. Piroojeektoonni misiraachoo gubaa irratti waadaa galaman hirmaannaa hawaasaa fi mootummaatiin shakkii malee kan xumuraman ta'uus ibsaniiru. አሁን በገባነው ቃል መሰረት waadaa isiniif galle walitti qabaatii kaawwadhaa. Piroojeektoonni gurguddoon torba gubaa irratti waadaa galamaniiru. Isaan keessaa kan eegalaman jiru. Bara dhufu sin mariisisuu yoo dhufnu gabaasa piroojeektoota kanneenii qabannee dhufna. Isaan kana hunda wal gargaaruudhaan ni milkeessina. Nuti sin tajaajiluuf isaan kana milkeessuuf gatii barbaachisu ni baasna. Isinis akkuma kana dura piroojeektoota hedduu irratti tokkummaa keessan agarsiiftan. Kana irrattis akka nu wajjin taatan jechuun barbaada.